عفانو مكيجان كتبني تبزان عفانو مكيجان كتبني تبزان عبا جني كانا برنجا برسيفنا كوبيل انجل كبنا ولا اللي هبدو كتبنا تبيفنا ولا اللي دوكنا ايجا قلبي دومسا فنوتا في لنا يسجير ايبسا ابا جنيت كانا كانوا منجل كبنا افانو مكينيان كتبنا تبيفنا افانو مكينيان كتبنا تبيفنا أبا جني كانا كرمان كرمان جلتنا أفان مكينيا كتبنا تبيخنا كنا ببال إيسا ورشا ججبيسا وانجرين يبتولا هندار بمسيسا ونديها براتو تتفنى كرانا إيسان والفهمني ولا برنا أبا جني كانا كانوا منجل كبنا أفانو مكينيان كتبنا تبنا أفانو مكينيان كتبنا تبنا أبا جني كانا Korea kan akan sedikit jangan mereka.
naanno DC naanno kana oromo ta jiran keessa jaarmiyoota oromo jiran keessa bakka bu'oota fudhanne hawaasa oromo dargaggootarraa dubartootarraa nama lama lama bakka bu'oota jaarmiyoota kanaa goone beekumsaan warra kanarratti ekspertii ta'anii hojjechuu danda'an fudhanne dura komunitii keessaa horii kana keessatti warri hojjechaa jiran Dr. Dastaa Yabaasaa fi Obbo Garramoo Beenyaati beektu jedhee yaadaa harkatti na rukutaa isaanii dubartoota keessaa Aadde Zannabach Salgamii fi Anaxaa dargaggoota keessaa Obbo Abbuu Gaddoo fi Obbo Boonaa Raggaasaati Boonaa hojii irra ta'eeti. Karaa biraa immoo ekspertoota jechuun barnoota irratti muuxannoos barumsa gahaas warra qaban jennee as keessaa maqaa nuuf kennitaniitu sunis isarraa kaanee kaarikulamii warra qopheessan nama sadii qabna. Isaan Obbo Bayyanaa Magarsaa Roomina barnoota Masters of Education biyya kanatti qabu. Haga moggaa dheeraaf immoo DC keessatti barsiisaa jiru. Kanaaf muuxannoon isaan qaban baay'ee ni jira barnoota irratti. Karaa barnootaanis qorannoo baay'ee godhaniiru. Karaa experience muuxannoo hojiitiinis gahaadha. Isaan hundidha. Obbo Dirribaa Hordofaa barsiisaa turan haayiskuulii barsiisaa turan biraanii hin jenne obbo Dirribaa hin jenne. Biyyatti barsiisaa turan haayiskuulii barsiisaa turanii ammas immoo ijoollee barsiisuuf fedha qabu fedha isaanii bira kaane obbo Dirribaan koree kana keessatti hirmaachaa jiru. Obbo Fiqaaduu Magarsaa IT teknooloojiitiin waan isaan qopheessan kana akkaataa ijoolleetti dhiyaatu gochuudhaaf beekumsa gahaa waan qabaniif keessumaa amma ayyaantii irratti isaan hojjetan madda walaabuu boordiidha. Muuxannoon kun hundumtu baay'ee waan nu gargaarudha. Obbo Fiqaaduu Magarsaa isaan kun egaa dadhabne muffin etu hin jedhii meetii jalqabanii torbaan torbaaniin dirbata waan kana irratti hojjechaa jiru. Hojii cimaadha hojjechaa jiru. Dhugaa baay'ee nu galateeffadhaa jira kana. Hundeen barnoota ijoollee keenyaa akka isaan qopheessanii diskashinii qabna yaada keessan fudhannaa jechuudha. Dubbachuudhaaf qophaa'e dhugaa dubbachuudhaaf dubbachuu dubbattee sitti ammaan kanan qabu hin beeku. Gatti xinnaati jechuudha. Maaliif gara kana maqaan dhoofte adda dinqeeni ogumaa akkasitti dhiyeessuwwan ture anaan itti dabalu baay'ee xinnoodha. Tokkoof jarri kun immoo akkuma adda dinqeen jettee professionals. Wanna baay'een bara jara kana hojii hojjechuudhaaf hoyyuu dhugaa dubbachuudhaaf aan pirivileeji dinjira. Ijoollee waan isaan ta'an wanna ijoolleen barbaaddu an hin beekne dhugaa mucaan qabaa. Waan ishiin barbaaddu iyyuu isaan irraan bara mucaa keeyyaa deebi'ee ture. Jarri kun akkasitti warra dandeettii guddaa qabanii isaan wajjinan hojjadhee amma ammaatti kaakina hojii baay'eedha akkuma adda dinqeen jettee torbaniin. Sanbata wal geenyetoo hojjataa jiru. Amma waa'ee jara kana akkuma jenne UWR kan jedhu kana egaa akkuma jenne Bayyanaadha. Bayyanaan is professional teacher sirriitti beeka. Waa'ee ijoollee sirriitti beeka. Qubee.org kan jedhu tokko immoo 1994 irraa calqabeetu waa'ee qubeedha irratti hojjataa jira. Kana malee immoo Bayyanaan wajjin for about 3 years now.
أنا كرا كمبيوتر ديتابيس ننكوبيسا إني مو نوليجي سافيدا أكسيتو جينو جنة جنيتو بايو جتاتو نا كان ماتو والجنيتو دو جنو دو جنو دو جنو توري أمانجي تشانسين كوني دو في بايانا كانتو جتاتو أفان راتي أفان رومو ترات ينوز إجول لمو بيك بيكو برسيسا كفامو بيمو أماني أنانو بات سبي إجول لبيكو كان clienting kenya jolle jolle to gurburan warrat ki mot wanoka we are going to sell to our customer side children isano satisfy go to ban me customer in kam lechu ina kana amma jarre ko ne argitani ani rat ko pan jolle ma to gamma chisa akamit barsimna kara kam barsimna malit timna jolle adadda mo eji shite jolle uga la masadir rakate akati jolle kaban be jarrugo terriban akuma adedin ken durati jette jebina guddana makam baye amma yu finally kanubatu homework sini akakenyu kazi inna dande tik aba wanna stressi go kaba bar motan kan marratti yero safi tate amma jolle sabarsi sudanimo experience kaba gudda kaba ina jira kana ta jarre ko ne kane wannan waje amma ka da meto objective in Kenya mali waje objective in kone mali wannan waje mali kane ro kana to mali sta na duran kai ne kan jero in jira ta utin dole amma kane amma objective in Kenya ho i jolle ni fi warri wal wacu dandawo tokko kan jolle bi ya kana jolle to you umna gudda ka warra ina jolle san akamit warri fi jolle wale gana ne wacce fachu den do good citizen kan je san umu dafi kone kan ko pare ina akana ti design ta je chuke jolle warri fi jolle benefit ne sa jolle ko fa dafi mot warra fi jolle o fi a je chu den do easy mot je kan to warri jolle kan benen be akoma ki na jolle warri fi jolle fundura sanimo wanna barataleju jolle timani gorfatani achinga chulafamo kana fakkani fi dizaine kai eji anjel kana rasti emini sa jolle da fi warri wani wacu dandawo jolle biyo den temo itwallo jette to argitani akara kon kabani amma me chaki ya biyo yo kana biye de ne to de yo dai da garo kana masadi shagaro dan no betu afana mara dan no betu frustrated ta te te I want to go home america dan bi shika I want to go home garu bati ya modan bati ya ba ke afana ro ma zan je re to poju she was so comfortable jolle wajine na argite sare smali sunduma gangal chite ko tu de mi tai ana sitti nu di dusana chette de matti ba utte ka chance ni njibu ka fa ni tamba fa ni ngizi du batte no fa no mo te ni du bali e no no di di arke ka ni garo ci ci jolle ni mon aga na bo aku da to arga me jechun ne ganda arke tani amma de bi ende ma je na kana kana to you to re jechu da kana fi purpose ni sa kana kana ka batte de no wanne ko na bi yette je jolle o fi kunde o fi barsi su e sa tani kan jedu amma sette farange warra african americane argitani mote akatte hunde sani barbade ina acca kan ne jollen ke akka ammu be kan akka ta ufje chu da tokko kan dalat da maffa kanatta ane to mo project in koni akka mit organize ji ta e kan jedu to juje oh by the way
Akamit is do isa mijaw tigalchina
placement festival. Placement test. Le chunama placement test suni le vili na mechesa na madalo barbanecha. Then we contenting kenyero ko pesino wara daka jiru fi wara negative jiru afa no mon beg ne jiru achi wara go batwa na ko pesino fi then placing go na jara kana dollar batch tetcha kana fi itole da fis wara go tara fis inta alle do mo ya finita itole kana ata mi jenne beg ta itole ko really farangi garashi samushi farangi kana fi am ijolle kana en youtube barsis atami tinu youtube barsis an kake ne biye ta dalabiya mudda de I can't you know why I bore them out to death malifi akan ani tibaretti akan ani tiwanno te ijolle kana barsis sun intenda amani falange ne erati ijolle tajiro ijolle afan oromo be kali biye kana anjirani nella parola di cani alatti amma puta kudani fi isa olan baran bije kana tecchi bije kana ti amma puta kudani fi isa olan baran jonne barani baratani tu ya na jolle nam sagari kavani male fi agarte warri jolle annu tergo jolle kun ya sagari safety sisani wanundu e gene aka barani nuerbo so a warit fansoni namu sagari na garu ma be kamu kabo namu ajel fama tiken namu kurachu an kawan taw kaba malifi koni community da community ni wani to toko aka set aka sefi to jetu aka sera government ege wojetu aka value community Kenya ege hojjetu gira wanno da wanno ne normin jiru normi sani ege ni hojjechu handan da an tau ko da na isa boda mo of course ijolle kan odo akabar si sani kadin da kisini dura ni isan barsi suka isan barsi sne tinno shakalani confidence labeling isani uga gari te uga jabate yole kana aka barsi sangal kisu de garu confidence labeling isani barsi suda ye tokiya confidence labeling isani number 69 kisnu ga ba garu se ko nani yole kana aka barsi sadisti aja makina te ja na ambra ulaga to ko to ko barbadam angutam gratuka asitan ani isti anngone lagan to toko amar bachi starani okan waldan to toko amar badu community amar badu okan mo seran and we follow up the good news of the visit of the meeting and the fire godo bisa ulaga sam ko to toko okay amma ka sino yo le gasto presitani ne yo le saqué tu presitani cuando gabdo plani gabdo warra gurgudda hoy en youtube sisa anjero gafika na gafinka na gafika na vi devi ke namadi really karasa ne ni mal de ama e di famine ne ni na amma ijolle sani contacti gone ijollen suni aka barsi san godin nan de wanno wara gudda malifi afano romo be ko nan no gudda ni su assuming afano romo wara be ga je tokiya wara afano romo be kan kana barsi sun den de ijolle biya tambara tan je era ya biya arati mu wara of barsi sen je aku ma biya kan ani biya timbara ni ro ki yan dawo man wani ko be ko ni je gero asama ma biya kana tan of go of barsi ku material yang ada online mana kesemua war isani si zawel kan tu tu of course ulagawan kami suni kita muka nah ini comply go dulu kawan war bat sundan mundan comply go dulu
course jeda mera kanu jeda ko ni kenno rede du dafi sharrafi dendeti afan oromon ofisu umud ayen akamiti gona dendeti walifi warra wajin jollen hasawa kadanda kuni baye ba baji sala malifi barmon ni kuna ma jollen be kor jolle wonno tani manati shafalu ka jollen manati shakala male just mana barmota da kani acita si shalin embasisa za fine je chu hin den de manati jollo duba demne yorma santi kotrani fi duba demne giddisi sine khara qafsi sunu de Ninjado, if you take care of the little things, right at the right time, the big things will take care of themselves. So, ijole dakuma kopechi numale buda buya ak buwano buda nani wano yakomano tindaba resisti go. Garu dakuma kasne wajin interacti go ne relationship is ani wano go ne dabisne cooperation itani. Jolie sama jenis cooperation ini, jila bernobodi kamu. Jolie had abafi, jolie had abafi, jolie above all isani mau wajin. Wajatan sani, kondisi sani, umne insa kecha, interaksi sani kecha akan budjatan baru leca. Okay, exactly. Kalau ambramo jolie nagarte jolo gare referi bon fa itu ko ye chokiya atawal hawata ngodun reje akamiti gona akawjin tabatani mali jolie tabachu ko that a part of cognitive development na akatabatani gona okay tabaka namo akamiti oromesina chalmenen mo sama Michael Jackson gona mo oromus kabna anje tani oromesu inen ne jale amma nui the good thing about Roman really by emphasizing into variety kapna variety by kapna so you know before going out let's try to make use of what we have and na maji chukiya games by kapna pori authentically Roman time games kapna you know this kids will be getting excited why is I not with them na we are not bringing those things up na schedule ke nikhe cha jira wani su senu ka culture taba ada we are blessed gero isa gadi basne jolle kana agar sisne jolle kan excited go do gaf excited ani achi community takna achi barra wano jidan kana jolle ni wal hawat wal jalato community sanis jalato na kanar karani ijolle kana wali wal wanno go akawal hawata go dun den nya kana yanna underlining go da kana jara manje oi abe anyway underlining go mali fi number 6 wari roba ina bilbilu na dubisu wanno go dun yaramde inna natim amma turban kanati for 5 days mujanki ya kanagodu kaba kontrat akamnaye inna kontrat ne suni kanagodu anana require godu sad isa hundayu godu kam anabirat inna tanogote kanansi goda kontrat then and mo isa follow up in goda isa ojechu sa ojena number kene sebi then he gets his one no manu kasa credit sarga inna mali warra fi jollani michobu ka banan jedo jollani si cooperative goti warri si mo wonna barbarson in kenno fi so everybody is taking care of his share inna trusting build it in the meantime the big picture is achieved and that big picture is the kid is learning inna kan ijolle kenya bribe is good bribe is not seed
مالفي مدير لا تكش مالفي إجولي سيريتشو داف if that is what is taking them let's do it for you know for a day for a given time and then see how they respond resulti barbanna result in suni if it's depriving so be it jolle kenya becho bi na malifi achibi ko don barbanna suni can so do one of option is abranka banta let's do it let's work for this na akasete na eh nan baye ne kafi kan baye kas and she's kuna ana je chubar wado she's really great lady na baye cooperate kuna she je je chuni go pretty good u da fi ready ta kitaba shi bastetti basaje stati ma kitete ma she use go u da fi we are ready asirat actually wanna to jala sararum barba I go the word jala sararum barba malenni tortu du bamici jiru na moni ba yeni kitaban katabani kitaba tata katabani especially dictionary ba ye relevant needed in Kenya you know hundu wanna ka bagur gura let's buy and use it hundu worry product you sellable useful ante you know karani sani banno barbanani ni walite onno tane karai tori karai targan barbanne we need to buy those things if they are useful resources tortu duwan ke chuki yarani tortu her materials and everything is welcome she is welcome ya basis ta bele leta geru nui itemi category kudala makap bafanne itemi category kudala makap sani imma baneti ijolle kana barsisa iteming kuni itemoni fi wanni nation fi category kuni anfilatame tokofa nanno ijolle to wanna arga lamma fa wanna ijollen guya every day and now and then hojjeta hambra wanna jolle excited good wanna jolle busy good wanna ijolle yero to utalchisus jiremiti akwa ba chasa tede and jolle actioni akaga some good na hambra gamifa na wanna kasi kudallama filaneti actually kudan ture boda extending gone kudallama gone maliki title tokotoko gal tlalto category tokotoko baye balla so we need to break it into pieces na kudadirra kudallama tigetere na isa yuzi gone te jolle kana barsif na kanjedo karaki yamika fitera bela toma karaki abo dilwa
kan dura dubbachuu dha kan dura dubbachuu dha jedhameera maalif kan dura dubbatu waan jedhu dokter biraa deema kan dura yookaan immoo kan dhumarra dubbatu immoo already waan dubbatanii dura deemaa jechuudha. Dhageenya kan dhufamu dhageenya kan soddoma ture fayyanaan baay'ee isaa itti fayyadamee jira. Dhageenya kun wanni har'a asitti wal geenye fi dhimma barnoota afaan Oromoo naannoo kanatti adeemaa jiru kana hubannaa wayii akka irratti hubannaa maaltu ta'a jira maaliif ta'a jira eenyutu dhufuuf deema akkamitti uramuuf deema waan jiru kana irratti gama keenyaa isiniif ibsa kennine kun kenname kana gama keessanii ammoo waan feeta waan gochuu dandeessa hirmaannaa keessan maal akka ta'e waliin mari'annee murtii tokkorra ga'u murtii irra geenye waliin mari'annee waliin murteessine akka itti hojii itti beekamu itti fufnaa jechuudha. Kanaaf qabxii sadii an qaba sinaajjisamanii barnoota afaan Oromoo kuni kan murtii har'a booressinee miti. Ammoo akka keessummaatti ta'uu biyya kana dhufu afaan biyya kanaa illee afaan ofii wajjin wal barsiisee biyya kana wajjin walii galee jiraachuu qabu jedhee hayyoonni yeroo sana lafa kaa'an garuu sababa adda addaatiin sababa baay'een qoratamee bira hin qabne garuu sababa tokko tokko yommuu ni danda'ama sababa adda addaatiin hojii irra hin oolle. Oduma gangalattu oduma gangalattu waldaan dubartoota addunyaa Oromoo adde Dinqeen waan kana nan dhugoomsa jettee sagantaa ishee sagantatte. Egaa akkuma dubbatti kiliippii sana arguu yaadame waggaash jaha torba ta'ee jira jecha sunis dandeessa galteeffame garuu sunis oduma gangalatti oduma turu ogastii darbe kana keessa kunneen haqi tuffaan namtootti dhufe waan kana dubbaa fudhatame akka aadee itti seenaa jibbisa. Ani jalaa hin laa otoo hin cufee ani ijoollee kee manatti barsiisee jira garuu sunillee immoo gahaa miti. Kanaaf ijoollee kana akka foormaal ispoolii yoo walitti fidee barsiifne irra barumsa kanaaf gatii kennanii fudhatu. Kanaaf barumsa ijoollee kana asii jalqabuu kan jennee namoonni wal keessa hin haasa'aa turre adda dingee carraa sanas argattee waan kana dhugoomsuu qabna jettee dhukaafte jechuudha. Osoo achirraa kaameeti. Waan kanatti seennee gaafa dura walgeenyu wanta kana barbaachisummaa isaa irratti hagam walii galle jennee barbaachisummaa isaa dhibbatti dabala 100 plus akka barbaachisaa ta'e irratti walii galle jechuudha. Maaliif barbaachisaadha jennee walii galle nuti baqataadha biyya keenya biyya Oromiyaa keessaa dhufne biyya Alagaa keessa jiru. Naannoo jettu gadi baanii keessa oolan biyya Alagaati. Wanni isaan argan wanni isaan dhagan hunduu waan Alagaati. Kanaaf ijoolleen keenya yeroo har'a nuti cimneetoo barsiifne malee ijoolleen dhalataan hirmaatuni dhalataan itti aanu hagam Oromummaa isaanii fudhatanii jiru. Maqaa fi dhiigni qofti Oromoo ta'uun Oromummaa hin mirkaneessu. Kanaaf ijoolleen keenya Oromummaa isaanii akka itti fufu. Barumsi afaan Oromoo kun baay'isee baay'isee hatattamaan kennamuu qaba jennee jaallatti saleen kun adda dhiqqeen akkuma sila jettee wal bira nu keessee erga wal geenye garuu guyyaa sakkalee irraa addaan hin kutin waan kana dhugoomsuudhaaf torbeedhaan wal geenye yoo xiqqaate sa'aatii afur irratti mari'anne akkasitti waan kana hojjenne jechuudha. Kanaaf barnoota kana gaa dhugoomsuudhaaf namni murtaa'e qofti kun jechuun fiixa hin baasu. Namoota murtaa'e horee murtaa'e hojjechuun fiixa hin baasu. Maaliif sagantaan kun karoorri kun waan guddaa bal'aadha. Hirmaannaa hawaasa naannoo kanaa barbaada jechuudha. Kanaaf waan akkanaatu jira hirmaannaa keessan maali? Maal luukoo? Mana goone isin maal goone? Waan hedduutu nu barbaachisa. Waan hedduu sana keessa gariin isaanii maqaa ta'uudhaaf maaliif wanni kun meeshaa aadaa nu barbaachisa. Meeshaan aadaa kun hedduudha.
fakki adda nu barbaachi sa meesha sana resource timbutu kamu mana mana ke jagaru kan kam no jiralle akka no fitta kuza asitti mana fakka kuza to kinera kuza to kesa akka no kesa sandran as ruya adda na kan sirriti toru jolle akka bit wan kan barbaachi sa kanana no barera jolle biya hanati kawum sa ijoolleen biyya kana aadaa keenyas aadaa biyya kanaas kan beektu isaan kun buutaa fa'aa wajjiniin oolee isaan barsiisuu danda'a. Ijoollee akkasii kanatti akka nu gumaachisan akka yoo isitti barbaanne hayyama kenneefi warri akka as dhufanii waan kana irraa qooda fudhatan. Gama biraa wanni irratti isin irraa bara fi'ii warri qaban dargaggoon taba warri hojjechuu danda'an diraamaa adda addaa warri hojjechuu danda'an ijoolleen kun qaamni murtaa'e qofti yeroo hunda bira oolee nuufuu danda'u. Kanaaf ijoollee kanaaf namni of kennee waan ijoolleen kun irraa barachuu danda'an hojjetee dhiyeessuuf isin keessaa barbaanna jechuudha. Qaamni murtaa'e kun qofti waan kana hin dhugoomsu hawaasa inni kun dhimma hawaasummaati, dhimma oromummaati. Kanaaf waliin haa mari'annu. Waliin murtii tokkorra haa geenyu murtii sanarra dhaabbannee hojii xiyyee turratti haa bobbaanu. Kana isin hin jenna jechuudha. Yeroo keessan isin jalaa fudhadhu haa mari'an. Amma isintu gaafii nu gaafadha. Gaafii nu gaafattan deebii isin kennina. Achirratti walii galtee irra geenyaa jechuudha. Hedduu galatoomaa.